magaalaan Finfinnee jiraattota isheetii fi ijatti akka taatu misoomni koriidara daandii haala gaariin shoora guddaa taphachaa jira. Haaluma kanaan misoomman koriidaraa hojjetan hundi isaanii tajaajilamtoota isaaniitiif banaa ta'anii hojiirra oolanii jiran. Kunoo akkuma argitan misoomni koriidaraa daandii naannoo addabaabaayii CMC'tti argamna. Addabaabaayiin kun eebbifamee tajaajilaaf banaa ta'ee jira. Akkuma argitananis saayikilii kootiin bashannanaa. Daandiin saayikilii haala kanaan hojjetamee jira. Daandiin lafa deemtotaas haala kanaan bareedee hojjetamee jira. Iddoon kun akka jiraattonni nutti himanitti iddoo baay'ee balfaan guutamaa, iddoo ajaa'aa ture. Haala kanaan banamee konkolaataan kophaatti giriinariin yookiin ammoo iddoo magariisaa akkuma argitan jiru. Saayikiliinis haala gaariin tajaajila kennaa akka jiru fayyadamtoonni ni dubbatu. Kanuma walqabatee Addis Miidiyaanii ta'u guyyaarraa addabaabaayii CMC kanatti argamuudhaan tajaajilamtootaan maal fakkaata? Haalli kun kan duruu akkamtu kan jedhu gaafatee kan isin biraan ga'u ta'a. Qoshaashaan kan itti gatamu ture akkas. Galgala yeroo kana galgala gara kana deemuu hin dandeessu. Hattuu si saama. Gara kana deemuu hin dandeessu. Ajaan isaa gara kana si oofu. Ara garuu odoo guyyaa 24 sa'aatii 24 as ooltee bulte baay'ee si gammachiisa. Baay'ee si gammachiisa. Dhoqqeedha, dudubaa. Namni makiinaa jala deema. Amma immoo makiinaa fi saayikiliileen adda bahee kanamallee adda bahee deemamaa jira. Duraan hin jiru fooyyee jechuudha. Akka nutti dhaga'ametti akka arginettis akka nutti dhaga'amellee fooyyee guddaadha jechuudha. Ganamaaf galgalas nan deddeebi'a gara waggaa lama karaa kana deema. Jijjiiramni amma argame kun baay'ee namatti tola. An amma gara kiiloomeetirii 3-4 miilan deeme. Makiinaa dhaabe. Makiinaa koo dhaabee miilan deeme. Maaliif kun waan natti toluufi. Ispoortiileedha. Hara baafannaadha. Uummatas hin tola. Nama qaama jajjabeetu fi fayyaafis waa cufaafu qilleensa arganullee bareedaadha. Waan durii addatti baay'ee namatti tola. Jiraattonni AMN fi yaada kennan kunneen hojii misooma koriidaraa hanga CMC jiru kun jalqaba ji'oota gannaatti waan eegaliif mootummaan waan humna xumuramne eegalee magaalaa balleessaa jira jennee shakkaa turre garuu haala gaariin xumuramee har'a gammachuu guddaan itti fayyadamaa jirraa jedhan. Rizeeroo Bajji harqabame ji'a sadi keessatti akkamitti mootummaan magaalaa kana balleessaa jira jechaan sodaachaan qaba akkas. Akkamitti kun hojjetamaa jiraa ture garuu. Akka nu yaadnetti osoo hin ta'in akka yaada keenyaan alatti yeroo gabaabaa keessatti miidhagee hojjetamee jira. Karaan konkolaataa, karaan saayikilii fi karaan kan miillaa adda adda ta'uunsaa baay'ee gaariidha. Tokkoffaa taaksii wajjinillee walqabatee namni saayikilii waan fayyadamuu fi tiraanispoortii irrattillee faayidaa guddaa qaba. Akkasumas illee namni illee wakii gochuu danda'a. Ganama ka'ee fiigichoo fiiguu danda'a. Fayyaa wajjin kan walqabatu baay'ee gaariidhaan jira. Amma kunoo guyyaanis guyyaa gaariidha. Akkasumatti amma ganamas guyyaas anis boqonnaarran jira. Boqonnaarra waan ta'eef yeroo kamiyyuu olii gadi naannofne akkas jenneetuma laaqanaaf galla jechuudha. Akkasitti baay'ee itti gammadaa jiranis. Magaalaan Finfinnee New Yorkiif Jeneevaatti aantee teessoo dipiloomaatota addunyaa waan taateef kana caala hojjechuun ga'umsa turistii taasisuuf kunuunsa barbaachisu taasisuun eeggachuun akka barbaachisu yaada kennitoonni kunniin kaasaniiru. New Yorkii fi Jeneevaatti aanee sadaffaan Finfinneedha. Finfinneen kana waan ta'eef haala jiroota warra Itoophiyaa bicha odoontiin warra ala jiru sunillee warra alaa nutti dhufu keessummoonnillee akka irraa gammadan godhuudhaaf keessattuu. Warra tuurizimii harkisuudhaafi haalli amma hojjetamu kun akkanatti itti fufuu qaba. Haganatti dhaabatuu hin qabu. Kanaa ol deemuu qabna. Kuni kiyya. Kana eeggachuun qaba. Kuni karaan koo kiyya. Kuni wanti dhaabbate akkuma jiruun kuni amma giriin eeriyaan kunis akkuma dhaabbatetti kiyya. Hundisaatu jijjiirama kuni hundisaatu kiyya jedhee waan ofitti fudhatee baay'ee bareeda.